qaqqabaa sagalee naa ta'a baay'ee sodaadhee jira waan ta'eef lookeeshiniin asuma bakka kana sagalee naa ta'a isiniin jedhaa baay'ee of sodaadhee jira. Biillaan sartifaayifiidha. Nama fannifamee jiru kanallee ijoollee keenya ta'uu danda'a waan ta'eef dafaa toona qaqqabaa hadaraa keessan Oromoo. Ijoollee kuni dhuguma garuu kuni dhuguma nama kuni nama moo maalidha? Dhugaa waaqayyo nama fakkaata garuu yoo akkanatti ilaalan maali kiisii gurraacha kiisii zubaalatiin kan maramee jiru jechuudha. Nageenyi faraara waaqayyo isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii bakkuma jirtanitti nageenyi waaqayyo isiniif haa baay'atu. Dhugaa waaqayyo dhugaa baay'een gaddee jechuudha. Baay'een gaddee obboleettiin teenya takka na dhaqqabaa jechaa jirti jechuudha. Na dhaqqabaa barii irratti nama du'e fannifatanii akkuma dura dhageessanii jechaa jirti jechuudha. Kun dhugaadha hin jedhan dhuguma moo dhugaa waaqayyo jechuun miciyyoon yeroo haasoftu akka nama rifateetti miti kan haasa'aa jirtu. Kan isheen agarsiiste immoo dhugaa waaqayyo nama fakkaata jechuudha. Yoo ilaaltan miilaalaa nama fakkaatu luka hidhanii warrarraasa fakkaata jechuudha. Kiisii zubaalaatiin maranii jechuudha. Dhugaa waaqayyo dhugaa nama taanan baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee nama gaddisiisa. Obbolaawwan keenya mana ormaa jirtan, mana arabaa jirtan, biyya ormaa jirtan hundi keessanuu of eegaa waaqayyo sinaa eeguun isiniin jedha. Of eeggannoo cimaa godha. Wanta kanaallee jiraachuu danda'a. Maaliif namni tokko baay'ee garaa jabaatu waan ta'eef garaa jabaatanii gara jabina isaanii baay'eedha waan ta'eef kanaaf of eeggannoo guddaa godhaa waaqayyo isin faana haa ta'u. Dhugaa waaqayyo isin haa tiksu. Baay'ee ulfaata jechuudha. Hin godhan hin jedhan wanta kana gochuu danda'u. Maaliif kanaan durallee maal godhu mucayyoota akka jechuudha. Ofumaa isaaniitii maal godhu ofumaa isaaniitii fannisanii bari ofiif of fanniftee jedhanii booda viidiyoo waraabuu jechuudha. Dhugaa kun ofiif of fanniftee jedhanii daraja ittiin gadi bu'an irraa jechuudha. Ofiif of fanniftee jedhanii erga ishiin duutee booda maal godhu caammaa miila ishii jala kaa'anii kunoo akkanatti ofii ishiitii of fanniftee jedhanii viidiyoo ishii waraabanii gadhiisanii jechuudha. Kana hunda garaa jabaatu waan ta'eef isaanumata akkana godhaa jechuudha. Kanaaf of eeggannoo cimaa godhaa. Dhugaa waaqayyo maaliif namni nama biyya ormaa dhiisati bar alagaa biyya ormaa waa tokko dhiiga keenya hin qabne dhiisati kan biyya keenyatu namni keenyayyuu hammam akka garaa walitti jabaatee ilaaltu miti. Hagam akka garaa walitti jabaatee qalee wal nyaachaa jiru, qalee dhiiga walii dhugaa jiru hin beekna hundi keenya jechuudha. Kanuma agarru kana biyya keenya irrattu. Kanaaf immoo namni biyya ormaa akkamitti nuu laafare waa tokkollee garaa nuu laafuu hin danda'u. Kanaaf hundi keessanuu bakkuma jirtanitti of eeggannoo cimaa godhaa. Of eeggannoo godhaa. Maaliif amma fe'es ta'u na jaallatan jettanii amma fe'es ta'u warreen bira jirtan sun na jaallatanii nan amana jettanii of hin gatinaa jechuudha. Of eeggannoo cimaa godhaa. Maaliif isaanii gaararraa jechuun akkami gaararraa immoo qocaa jedhama. Qocaan miti akkam isheen akkam oguma nama argita kan bifa jijjiirratti daqiiqaa takka keessatti baru bifa meeqa jijjiirratti isaanillee akkasi jechuudha. Dhugaa waaqayyo yoo si ajajatan yoo waa baqa si ajajachuu barbaadan maal godhu maqaa kee aqolaammatanii si waamuu jechuudha. Abaluuti yasiin jedhu soba bar kun hunduyyuu arraba isaaniitirra jira malee keessi isaanii marsiidha jechuudha. Kanaaf hundi keessanuu of eeggannoo cimaa godhaa. Of eeggannoo waaqayyo isin haa eegu. Keessattuu warreen ijoolleen jiran immoo ijoolleen xiqqoo jajjabaachaa warreen jiran baay'ee rakkisaadha. Dhugaa waaqayyo baay'ee jechuudha. Kanaan dura argitanii jirtu Filippiniiwwan jechuudha. Isaanii sadi ta'anii jiraniyyuu isaan sadeen keessaa takka yeroo mucaan isaanii ishee dabaddabu faana deeme ofii isheetii viidiyoo waraabde jechuudha. Maaliif ragaa ta'aaf waan ta'eef viidiyoo waraabde gadi dhiistee turte jechuudha. Kanaaf ijoolleen keenyas immoo akkasittiin osoo homtuu isaaniin argin kan dhaanamaa jiran baay'eetu jiru jechuudha. Maaliif daa'imni isaanii baalageedha waan ta'aniif baalageedha.
በቃ የመጨረሻ ዳዕም ሳኒ ባለጌዳ ስርዓተን ቀበን akka ijoollee biyya keenyaa miti akka ijoollee keenyaati miti jechuudha. Kan itti dubbate yoo si dhaga'anii miti waan tokko yoo balleessa yoo balleessaa san irraa deebi'oo jetteen itti fufanii balleessu malee irraan deebi'an. Dhugaa dubbachuuf jechuudha. Kanaaf of eeggannoo cimaa godhaa. Isaan immoo sababa barbaadu saba tokko argate yoo waaqayyo immoo warra garaa jabaatu namatti hin qabini. Isaanis ta'ee immoo namni hundi tokko miti. Kanaaf kaa dhugaa obboleettiin teenyatuun immoo dhugaa iyyuu namni akkasitti fannifamee jira ta'e nama gaddisiisa. Garuu dhugaa waaqayyo nama fakkaatanii kanatti ilaalu jechuudha. Maaliif gadi garagalchaniiti luka hidhanii kan rarraasan jechuudha. Kara gadi yoo laaltan mataan hin jira harki sirritti beekamaa jechuudha. Kanaaf yaa waaqayyo warra akkamiiti dhugaa warra akkamiiti yuuda isaanitti haroomsisu waaqayyooni. Naa ijoollee keenya ijoollee baay'eedha kan biyya Arabaa keessatti gola Arabaa keessatti kan waan hin beekamne osoo hin beekamin du'anii argaman baay'eetu jiru jechuudha. Erga du'anii booda ofiif of ajjeefte jedhu waan isheen taate duute hin beeknu jedhu dhugaa waaqayyo. Kanaaf baay'ee tokko nama gaddisiisa maaliif isaan achi yoo aaran nama laallatan jechuudha. Kanaaf of eeggannoo cimaa godhaan isiniin jedha waaqayyo bahanii galuu nu haa oolchuu bakkuma jirtanitti isin haa tiksuun isiniin jedha hundi keessanuu. Ani garuu kan kana baay'ee na ajaa'ibe mee warri TikTok irratti illee argitanii dhugaadha wanti kun yaa waaqayyo dhugaa waaqayyoon arginaan baay'ee tokko rifadhe garuu jechuudha. Kanaaf hundi keessanuu of eeggannoo cimaa godhaan isiniin jedha galatoomaa warreen na jajjabeessaa jirtanii immoo sabiskiraayibii kuma tokko na galchitanii jirtu galatoomaa ulfaadhaan isiniin jedha hundi keessanuu na jajjabeessaa laayik sheer gochuudhaan haaraa kan taatan immoo ammallee sabiskiraayib gochuudhaan maatii koo ta'an isiniin jedha hundi keessanuu ulfaadhaa guddaa galatoomaa isiniin jedha viidiyoo biraatiin egaa walitti deebinutti laayik sheer sabiskiraayib godhaa galatoomaa.